ديس ما كوتنين الموتها حالي روفي الموتها غرا غرا كابتي دي توكو توكو كاسني ماري كبابا باتاسفنا كيس ما كينيا غا هايو سياسا في دايركتيرا روميا ميديا نيتورك ابو جوار محمدي ان يهن انغداتي هوغيسي كاميرا كينيا روبي راجر ما كسمس هوغيسي تكنيشانا فران عبد السلام انغت مراتي نفانا ترو انا دو جوار بس ولا غير ركله كايرو را اللي مسطر في النت ولا غير جنك مدادنه ولا غير ولا غير كم ده دبي واتي هو ما لين بعد دبي راند دبي ده ولا جرا والجاي هدو هدو من غدو جرا غير مو كيف تو هجي في فغور وجات زور بتا كيف ترجمني او غاو جتو كيف تو مو هم كير رو كنا ملين كير رو كني دبي تا كمان سر بر ليس اجا يرو ديرا تا تي ترغا غرا بي يعرفت مي حالك اللي انسا ولا كبت وانت تجنو يون كلي سوال رجيت تي هوتيل او ديلا دا كونغلاتا دا كليس امبو هيد بريدا تري اجا بخلي دور روبو تري كان وي اتش جيني دو روبو تري اكوما سغنتا ني غلي روبو مي چامي سغنتا بريدا تري اجا من ني روبو گم چو گودا دا كان ني كبو سي ارغو ساتي ني اس سرنا فين فين ني كو پاي راتي تاو كان جي دي كان امبوس دربيس اجا ترگمو دا باتو كان گودري سرگني جرا مي سمنا حواسا اكو لي دي تكمين دال Pernah gubernur di sana gak faham cuma berbeda. Asyiknya rakyat itu kau jira kerja kerjaru kabu kalis di mata kau. Debung kau antara penista fisani. Asal segala tidak segung kau antara fisani. Tapi saya betul betul ini usaha cingga ini karena apa mata gubernur di sana gak faham. Iro dihut nandu. Jara si mana teh mari ni penista kau dah gawan hidup nama gemet itu. Goto sakenya arsa khanani asin duga hanif galanni keron godature wanna ma bosture organisasi kan ada kan amanti acara tergamudan amile kerotif tum sakerotif galanni kerofi sang godaturan duga tuang godature ana afis heduga riture dam se acara dabar subar wanne toko regonto sakenya yada chufi galate fachura of course kunimo oimen ifat umata galchura kasadafa siyaasa tana ceysura siyaasan angamma godaturre siyaasan didda resistance politics kanarra gara governance politics ceysura keron kenya sirna abayre digu akadandaw addunya fakenya bihataun bifajaibatin rawate jira keron kuna mabiye jaru ka sina kan munike kenya ka warega mef keronis munike kenya ka bifadaddati ka warega mef sirna tokko kufisu ko haami sina abayre fura ko kufisu ko haami Sena bayar referral aku, fizik aku mahu turun jet, baka hadan dinar aku kaya itu, udah orang muka tidak berasa, udah orang muka cuma gadis sekeng, gadis negara, gadis mesumati, gadis dokumati, kenap? Kerana aku masih nak kan diget, sena demokrasi jadi nanda berapa? Biar ti, alangkah korke korke, lafek gue itu fakir senuk kena, sena debisne, mesum fakir kau mna, budi fakir kau mna, kan honda mau gue curah, demokrasi jadi curah, mesumas fitura, negara. Terus kita sih tentu orang mana. Kesat tu, sebenarnya bayar rehum nanti ya. Kadai presun wan demes. Haga heraf seiran bulu egal lut. Bahkan jitu kan wajib tu. Kerun itu mana itu suang kau. Sebenarnya rati, sebenarnya wajib mereka cuci. Asa mereka cuci. Dua suatu re. Wan hamil he gudda nama kenu. Ambos kopi itu beri tu re. Karena ambosa wan itu emotional nama guru marif. Ambos jitu galak absu kanat tu re. Umat asa ni rabi kalah cacing tu re. Asuhan umat asa ni kenggal seifan. Yara bena jessin jechat tu, anaf lubun jiran deh, dekai umat sanggala tu, fatu kiri tu, dunga mati. Tole, kanam boh tin deh bina, fin finne, tangki kapso keti, dekos, dekai ni deh, tahu ente jero jero. Fin mukuna kabil nala. Komputeran ni, kumala makula sedikit, bisa tu, orang orang mufarrad terlalu kahne. OMN seti jarre, orang mu protest, headu, kampanye gudda, komputer setting gule tu. Kanaf, takofa kapson. Kun garah berat jauh sama le sura. Lama fa obalian Kenya. Apa motong mak Kenya? Karena gama-gama Kenya boleh falma wal dua dapat catur le border kapso boleh tu mai teh sura. Karena fe siasan Kenya jauh si agar si sura. Agak semua tokum mak tu boleh mak hubungan tu. Biar kan jiran wajin boleh mak wajin kamu agar si sura. Sani sini. Dan waktu mana mu, shift semua komputer arah bau kia. Agar siswa ini abang ada tiketnya, umat berat. Ama boda, yo kesi nasib baru mak hati, orang kesi syakin kesi lelajar tena rahabat dia cuchane kene.
Ummatan bofaada tokko seentee turte miila qullaan deemaa waan jedhu daawwannaa kee jalqabaa sambaa fi injiirratti gooteetta. Mee waadaa kee sana raawwachuun miirri ni sitti uumame? Na yaadadha halkan ture gaafa yeroo gibira dhaabnu sani yeroo gibira diddaa gibiraa sani uummanni ammoo guyyaa sadi jennaan guyyaa shan itti fufe. Hin danda'amu yoo yaadatte kumaan poostii takkaawoo labsii muddamaa booda qabsoon oromoo laaffattee qeerroon diigamtee miila isaanii cabsee dhameetti yaadamaa ture. Gibira sanarratti warri ammoo akkuma gaafa duraa jabaatee ka'etti wanni inni isaan godhan faayi yoo waan nama irqaansee fi filaa waan biraan godhu gaafa tokko yoo lubbuun jiraadhee bilisummaan dhufee biyya keessan dhufeetiin miila duwwaa deema jeetiin waadaa galee. Bariitu seetee san ta'e dubbiin bariite wal dura dhufne. Odoon daandii isaan guutuu irra deemee uummata isaan hunda tokko tokko harka fuudhee gaarii ture. Haa taatu garuu uummanni akka malee waan garagalee tureef warra sekiyuutii rakkisuu waan hin barbaachifneef waan waadaa bakkaan ga'e garuu hangi hin deeme garaan hin geenye. Iddoon filattan mataan isaallee iddoo seena qabeessadha. Iddoo barataa jaagamaa badhaanee iddoo reegame ture. Kan itti yaadame waan ta'edha. Eeyyeen ammoo gootota hedduudha agarsiise. Qabsoo barattootaa beefa haara'an. 2001 bosona gochuu bosona baay'ateen wal qabatee ka'ee as barattoonni dhiiga isaanii qabsoo kan qabsiisan keessaa tokko jaagamaa badhaaneeti. Kanaaf gootota hundaaf iddoo bakka hunda deemnee bakka isaaniitti kufanitti kan yaadannoo keenya taate gaarii ture. Haa ta'u immoo jaagamaan keessattu dhaloota keenyaaf warra hangafa waan ta'aniif bakka sanitti biqiltuu yaadannoodhaa dhaabuudhaaf murteessanii. Sanuma goone booda immoo isteediyeemitti waliin waadaa gala jira. Erga ammoo handhuura qabsoo Oromooti kan jettu taate asitti siidaan wareegamtoota Oromoo walii gala aanuu dhaabbatu gaaffii jedhu kaasanii kanarratti anis waadaa galee fi humna kiyyaan waan danda'uun qindeessuudhaan yeroo gabaabaa keessatti siidaa gootota keenyaan malu bakka manni ammoo filatetti dhaabuudhaaf qophiidha jechuudha. Tole jalqabaa naaf kaastee turte qaamolee garaa garaa waliin marii gaggeessaa jirta. Keessumaa har'a gadiyyoo ta'e jennus yeroo dhuma gabaabduu gidduutti kan si arganne. Mariin kun maal irratti kan fuulleffatedha jechuu dandeenya? Haala siyaasa biyyattii hoo akkamiin ilaalta? Haalli siyaasa biyyattii saffisaan jijjiiramaa jira. Wanni abdii namaa kennu hedduutu jira. Wanni nama yaachisus jira. Hagan as jirutti wanni as dhufeef illee tokko qeerroo ceesisuudhaaf gara kutaa takka boqonnaa qabsoo itti aanu sanitti. Kan lammataa immoo rakkoolee bifa adda addaatiin amma uumamaa jiran irratti dhageettiin qabuun fi ogummaan qabuun gargaaruudhaaf haaluma kanaan qondaalota mootummaa damee nageenyaa keessas damee siyaasaa keessas bakka adda addaa keessa jiran waliin geenye akkaatuma hojii isaaniitiin odeeffannoon qabuu fi gorsan qabu ogummaa kennaa keessa ture naalee fi alaa gaddiigaa waan hin turee fi sirnatti kana sirriitti hin beeka. Isaan keessa jiru akka qurxummii bishaan keessatti ala turre. Kan qofa osoo hin ta'in yeroo falmaarra ture sanitti mootummaa kana laafinaaf cimina isaa gingilchine qoranne sirriitti. Kanaaf amma erga Oromoon taayitaatti dhufe gara cuunfaatti kan seennu taate qaawwanuu dur itti fayyadamne sun alagaan biraa akka itti fayyadamneef duuchuun barbaachisaadha. Sirriitti keessattu warra nageenya wajjin marii godhamaa jiru hedduu jira. Akkasumas hoggansa siyaasaa wajjin marii. Godhaa turre waltajjii kana irrattuu yoo agarte naaf obbo Pireezidaantii Lammaan marii guddaadha godhaa turre akkasumas adde Adaanech hunda wajjin marii amma tokko godhaa turre gara fuulduraas kan goonu taasisaa wajjin har'as Pireezidaantii Mulaatu Tashoomaa wajjin Dooktar Mulaatu wajjin marii godhaa turre waan gurguddaa duratti mari'annee nutiis isaan akka Pireezidaantii jechuun akka heera mootummaa kanaatti head of state yookiin immoo abbaa biyyaa jechuudha. Kanaaf paartilee mormitootaatii fi kan mootummaa walitti fidanii biyyattii kana gara dimokiraasii ceesisuu irratti shoora guddaa taphachuu akka qabananii gaafadhe. Isaanis dargaggoota tasgabbeessuu fi keessattuu hojii dhabummaa hir'isuu irratti muuxannoo biyya alaatii qabdan akka bira dhaaban kan nu gaafatanii. Marii gaarii isaan wajjin goone qaamolee hawaasaa adda addaa keessattuu qaamolee diinni Oromoodhaa walitti buusitti jiru wajjin marii godhaa jirra. Hawaasa Hararii, hawaasa Somaalee, hawaasa Amaaraa hanga ammaa kan hin argee waliin haasa'aa jiru. Isaan wajjin keessattuu rakkoolee xixiqqaa jiru kana furuudhaaf yaada qabna.
reforma awas warra harari wajin marecha ture yero gababa kessatti man yero reforma ummata tokko ummata gafachaa ture me namne oromo adada yoki habon qabne yoki suman qabne gafa me harka baasa nanim tokko le daban ummata fira tokko ummata fira tokko adda baasani ulubbu sulabe yala ture kanaf walittinne dubbisan fituudaf marii irra jirra akkasumas keessatti hoggansa hawaasa somaalii wajjin dhimma abdiileetiin walqabatee dhimmoota itti aanee dhufu irratti marii gaggaarii godhaa kan turre kantiibaa dareedhaa wajjinis walgeenyee dhimmoota keessatti walitti bu'insa dhiibaa kan dareedhaatti uumamee fi rakkoo kan akkamitti furra kan jiru irratti waan jajjabduu haasoyne kamisa gara naannoo Amaaraatiin deema. Achitti affeeranii jiran pirezidaant Gadduun isaan wajjinis hariiroo uummanni Amaaraatiif Oromoo qabu kana nu akka siviik soosaayitiitti akka miidiyaatiitti akka hayyootaatiitti akkamitti gargaaruu qabna kan jiru irratti isaan wajjin ni mari'anna. Deengadda dubbii himaan mootummaa sanii obbo Nagusuun dhufanii turanii ergaa jabaadha dabarsanii akkuma dabarsaniin achitti akkan pirezidaantichaan affeerame natti himanii kanaaf kamis hin deemna gaa hojii bal'aa jira yeroo gabaa kana keessatti. Tole uummanni Oromoo irraa aaga tokko dhageera jechuun ni danda'ama. Qabsoo uummata Oromootiin wal qabatee gammachuun hawaasaa guutuu ture jechuuf kan nama rakkisudha. Sababni isaas qaamni ammas qabsoo irra jira jedhu qabsoo jedhanii irra jira jedhu ture adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Jilli tokko gara Eertiraatti malee har'a marii taasisaniin walii galtee irra ga'amuusaadha kan dhagaatti jiru gama miidiyaalee hawaasaa fi kallattii garaagaraatiin. Kanaan wal qabatee waan jiru quba qabdaa qoonni akka nama dhuunfaatti kana dhugoomsu keessatti baatee jira. Akkuma nama yeroo adda addaa jeetti aadaa Oromoo keessatti illee ilmuma namaa keessatti illee ijoollee hedduu abbaan ijoollee hedduu qabu yookiin immoo haati ijoollee hedduu qabdu tokko keessa alatti Oromoo keessatti hafe mana keessatti ijoolleen haftee nyaattee garaa isiin gahu. Kanaaf siyaasaan Oromootis murni fedhellee alatti yeroo itti hafumite hundi galee. Gaaddisa tokko jalatti waliin mari'atee Oromiyaa ijaaruu irratti waliin mari'achuu qaba. Kanaaf obbo Dabarfaanis galuu akka qaban rakkooleen isaan jidduu jiru akka furamu dubbachaa turre. Obbo Daawudis dubbiseen ture. Obbo Lammaas akkasumas Dr. Abiyyis dhimma kanarratti haasofne. Wanti isaan ajaa'ibsiisu garaagarummaa tokko illee hin dhabe. Garaagarummaa jecha illee hin jiru. Wanti obbo Daawud gaafates waan isaan barbaadan. Waan garaagarummaa tokko dhagarre. Kanaaf dura obbo Daawudiin dubbisee waliin mari'ataa turan isaan durallee xiqqo lafarra harkifachuun fi haalli jeequmsaa lixa Oromiyaa sun baay'ee waan naachisee fi lafarra harkifannaan kun maaliif jedhee gaafachuu waan hin barbaadeef akkasitti obbo Daawudis dubbiseetiin ture. Itti aansee jara keenya gabarraas jirus dubbifnaan garaagarummaan tokko hin jiru. Kanarratti yeroo Ameerikaa dhufanitti obbo Lammaa fa'aan waan kana dafaa nurraa fixa. Qaawwa nutti baname kana daftanii nurraa fixan malee. Wantoota gurguddaa irratti fuulleffachuudhaaf nu rakkisa. Osoo mana keenya keessa rakkoon jiru gara fuulduraa deemuu dandeenyu. Qaan keenya ibiddaa xiqqoon takka miila irraa yoo si buute haga feetee guddaa ta'e qalbii takkaan gara fuulduraatti harkaanfachuu hin dandeenyu. Qalbii takkaan waan tokko amma na haasa'an jira otoo miila irra bu'ee haga feetee otoo dubbisuun jabduu taate gadi deemee yoo ofirraa buuse malee deemtee lafee na seenti jechuudha. Kanaaf kanarratti hedduun waliin haasa'aa ture hedduu na boonsan dhugaatti waan hedduu nama boonsu godhan guyyaa irraa walii galtee irra galanii jiranii guyyaa boormoo guyyaa sadii keessatti natti fakkaata jilli adda bilisummaa Oromoo asii dhufa isaan wajjin dhufanii asitti hangaafee kan fixan ta'a. Kuni dhugaatti hoggansi obbo Lammaanis pirezidaant Lammaanis obbo Daawudis godhan kan diggisiifamuu qabu kan ta'uu qabus kanuma akkasumas yeroo gabaabaatti obbo Galaasaa fi obbo Lammaan fa'aanis waliin mari'atanii. Dhimma jiru fitanii obbo Galaasaanis asitti akka nutti dabalamu shakkii tokko hin qabu. Kanarratti obbo Galaasaa wajjinis haasa'eetii jira. Obbo Lammaa wajjin haasofnee rakkoo tokko hin jiru kana ni fitanii. Uummanni Oromoo waaqnis isa gargaaraa jira. Ilmaan Oromootis ittiin qaama damma inni jira natti fakkaata. Hoggansi Oromoo dammaqu eegalee jira. Hubannaa eegalee jira. Yeroon ammaa yeroo itti wal biraa hafanii miti. Yeroo itti wal lolan dhiisi. Yeroo itti wal biraa hafanii miti. Yeroo itti wal utuban. Yeroo itti wal deeggaranii. Kanaaf murtiin irraa asmaratti godhame dhugaatti hedduu na gammachiise. Akkuma nan qaanessine kaleessa ani gincittiin deengadda waliin utuu haasofnu boruun deema jedhee natti ifee ture pirezidaant Lammaani. Kaleessa gincitti ijoolleen turte kan suuraa obbo Daawud qabattee deemtu agarraan hedduu fagoo laalu beekta mana saree yookaan kaaduun arge. Sammoo dubbifatee achi Umar akkoon hin jirtu
Bulamman arra deemani jiru hin fitan yeroo gabaabaatti oduu gaarii dhageessu jeetiin yaada gaarii wanni kenne waan isaan gammachiisu kennee fi akkanan salphisne illee abdiin qaban ture qeerroo duratti akkas jechuun nama sitti ulfaata. Haa ta'u garuu akkuma abdadhetti waan san bakkaan ga'aniif hedduun gammade arra. Tole kanumaan wal qabatee gara dhimma birootti ce'uu keenyaan dura ayyaa dhaabbileen uummata oromootiif qabsoofnaa jedhan kun lakkoofsaan hedduu uummataa jiru. Egaa qaamni uummata oromoo fi hin qabsaa jedhu kun jiraachuun waanuma gaariidha. Haa ta'uutii baay'inni isaanii kun hammam fayyada uummata oromoo fuulduraaf maaltu ta'uu qaba jettee yaadda? Uummata oromoo baay'achuun isaanii waan fayyadu. Uummata oromootiif ciccimaa muraasni jiraachuutu irra gaariidha. Ammatti baay'achuun isaanii baay'ee sammaaf nu miidhuu baatu gabaa isii yoo cibsine, gabaa isii yoo sirreessine, gabaa siyaasaa teenya yoo sirreessine, yoo walqixxeessine baay'inni kun yeroo gabaabaatti hir'ata deema. Gabaa waggaa jennu tokkoffaa adeemsa siyaasaan teenya akkamitti godhamti kan jedhu irratti waliigalteen godhamu qaba. Filannoo akkamitti seera akkamitti masa qabna, paartiin akkamitti biyya kanatti hojjechuu danda'a, heeraaf seerri hordofuu qabu maali kan jedhu irratti paartiin biyya bulchuu fi mormitoonni wal mari'achuu danda'u qaban jechuudha. Isaan wal mari'atanii seera lafa kaa'achuu qaban. Filannoo hoo eenyutu bulcha? Abbaan filannoo moo'ate akkamitti taayitaa fudhata? Abbaan moo'ame immoo mirgi isaa akkamitti eegamee taayitaa gadi dhiisee mormitu ta'ee itti fufa kan jiru irratti marii guddaa godhuu qaban. Kanarratti dursi guddaan kan kennamuufi qabu ammatti tokkummaan paartiilee akkuma jirutti ta'ee dursi guddaan kan kennamuufi qabu garuu dirreewwan irratti amma xiqqoo kan siyaachisu gartee hojii gaarii hojjetaa jira muummichi ministeera. Dirree siyaasaa bal'isuudhaan mormitoonni ala turanis kan biyya keessa jiranitti akka biyya galaniif socho'an banee jira. Haa ta'u garuu immoo seerri ittiin uummata kana keessa socho'aniif uummata kana gurmeessan lafa kaawwamuu qaba. Yookaan pirimeer liigiin yoo asii kun tiim 18 qaban fakkaate. Tiim 18 nuuma isteediyoomitti akka naayitee kubbaa isaa darbitee fi itti dhiifte namni miila ol caccabsuuf ta'a. Kanaaf nu miiluu danda'a, nu jeequu danda'a wanni kun. Kanaaf saffisaan heerotaaf seerota irratti walii galuudha. Of course paartilee mormitoota yoo mo'achuu kan barbaadan taate of jijjiiruu qaban. Bakka diidama ta'anii paartii biyya bulchuu kana mo'achuu hin danda'amu. Maaliifi paartiin 14 jiran fakkaata amma 14 ni dorgomtee OPDO wajjin dorgomnaan wal jeequu malee yoo hin ta'u. Kanaaf daddafanii walitti dabalamuu qabanii. Akkan dhaga'utti amma jidduu kana paartiilee mormitootaas walitti qabee tokko tokkoonis walittis waliin mari'achuu barbaadna. Daddafanii walitti mammakamuun paartiilee saniif baay'ee barbaachisaadha. Qabsoo keenyas ni tumsa jedheetiin yaada. Tole mee sila waa muraasa irraa kaastee turte dhimma baha Itoophiyaa yookaan naannoo Somaaleedhaan wal qabatee waan jirutti ajjeenu. Gidduu kana odeeffannoon tokko tokko dhagahamu irratti argamu keessumaa pirezidaantii naannichaa Abdii Aangoo irraa kaasuudhaan wal qabatee tarkaanfiin fudhatameera wanti jedhu jira. Mee kun nageenya naannoo sanaa tasgabbeessuu keessatti qooda inni qabaatu maalidha jettee yaadda? Namni kun aangoo irraa ka'umsa akkamiin ilaalama? Murteessadha. Waan yeroo dheeraa waywaachaa turretu ta'e namni kun nama naannoo tokko hoogganuuf gahumsa qabu miti. Nama gahumsa qabu miti, nama infaakti balaa guddaa qabudha. Kuni by the way waan Oromoo miidhagsu hin ta'in national security biyya kanaatiif nama hama ture. Humnoonni amma dura aangoo irra turan kan aangoo irraa bu'uun isaan sheenessu isatti fayyadamanii bara dabre aangoo irraa bu'uudhaaf nu waraansisaa turani. Amma immoo nu jeeqanii akka nuti nagaan biyya tasgabbeessinee hin ceesifneef isatti fayyadamuu turan. Kanaaf nama kana achirraa kaasuun murteessaa ture. Hoggansi as jiru dura nagaan furuudhaaf yaalii hedduudha godhanii. Wal falmaatu guddaa ture. Gaafuma isaan jijjiga dhaqaniin namanne akka inni waan kana fudhatu. Haa ta'u immoo baga yaalan baga dhaqanii arganii booddarra diree dhawaa keessatti wal ga'ii godhamaa jirutti dhaqee rukutuu yaale. Fixuu barbaade manguddoota Soomaalee. Kun immoo Dirreedawaan bulchiinsa isaati miti. Bulchiinsa isaati alatti seenee godhuun tarkaanfii fudhachuuf yaaluun kun yakka. Tarkaanfii yakka dhaabsiisutu irratti fudhatame. Yakkan hambisuudhaaf yeroo waraanni magaalattii seenetti dhukaa isitti barsiisee jeequmsa baay'ee godhee miidhaa guddaa manneen amantii gubuu uummata hedduu miidhuu irratti waan seeneef mootummaan federaalaa tarkaanfii fudhachuun dirqamu ture. Kanaaf wixxifatus amma qabamee jira. Seeraaf dhiyaate jeetiin abdii guddaa qaba. Abdiilee irratti tarkaanfii fudhachuun hedduu barbaachisaa ture. Yookaan tuffatamu dhufa. Yookaan wal jalatti ilaaluutu dhufa.
kanaaf keessatti warri taa'etarraa bu'ee fi warri gariin kan biyya kana hataa ture akka paartii tokkotti akka dhuunfaatti warri waraana keessas ture yaaliin isaan godhaa turan naannolee tokko tokko keessatti walitti buusuudhaan hoggansaas jiru kana cinquudha barbaadan biyyattii diiguu irratti fedhi qabanii. Kanaaf tarkaanfiin decisive ta'e fudhatamuun sun kan sirriitti ture. Kuni karaa guddaa bana nagaa Somaalee fi Oromoo jidduutti akkuma inni as ga'e nuti amma tolmaan dhufu kana keessa walga'ii goona Dirreedawaatti walga'iin Somaalee fi Oromoo ni godhama. Akka sadarkaa hawaasaatiitti walga'ii sanarratti marii guddaatu godhama. Look, uummata Somaalee fi Oromoo jidduu karaa garummaan tokko illee hin jiru. Wannummaan isaan irratti ulola maaltu jira? Lachuu sirna cunqursaa tiin waggoota 1000 warra cunqurfamaa ture. Nama qabeenyi xiqqoon isaan qaban irraa saamamaa jiru. Kanaaf hawaasa lamaan jidduu garaagarummaan tokko hin jiru. Amma asitti warra waan inni dubbisee hin jiru. Warra paartii adda addaa waggaa dubbifte wanni isaan Oromoo wajjin garaagarummaan isaan qaban yookiin muftoon isaan qaban hin jiru. Wanni ibidda kanutti qabee wal oolchiisaa ture diina sana gara kuffifnee booda lukkee diinaa sanis. Gombisuudhaa egaa inni gombisame booda hawaasa lamaan walitti araarsuus booda guddina dinagdee saffisiisuudhaan fiduudha. Kanarratti ittiin hoggansi mootummaa federaalaas hoggansi Oromiyaas hojiin fudhate akkasumas hoggansi naannoo Somaalee hoggansummaan isa yoo ta'u tarkaanfiin isaa fudhate waan nama boonsudha. Tole kanumaan walqabate kanaan dura Jawaar akkasii jechuun namni kun waan hedduu dubbataa tureera. Jawaar Shororo keessaadha, Jawaar hidhamuu qabaa, Jawaar biyya dhiigaa jira waan jedhu irra deddeebiidhaan kaasaa tureera. Battalati biyya seentutti namni kun immoo to'annaa jedhu ooluun yookaan aangoorraa kaafamuun miira akkamiisitti? Lakki badhaasa kiyyaa miti waanuma dura lafa kaayamee hojjetamaa ture. Inni baay'ee naachisaa dhufee ture namni sun. Waan daangaa irratti nuluu dhufe san ofirraa muka itti cirree ofirraa dhuurga turre garuu yeroo sirnichi laaffatee jirutti yeroo ce'umsa kana keessatti rakkoo uumuu danda'a ture. Biyya diiguu danda'a ture. Yaaliin inni godhe beektaa afaan lamatti fayyadamee seera malee naannoo san futtoqsuuf irratti yaaliin inni godhe sun rakkoo uuma ture. Kanaaf tarkaanfiin sun fudhatamuun hedduu na gammachiise. Osoo hin dhufinis taatee eegalaan dhufe tarkaanfiin sun fudhatamuun ni guddaan. Maaliif nageenya Oromoo fi Somaaleetii fi nageenya biyya kanaatiif naannoo kanaatiif nama baay'ee hamaadha. Namni kun nama irraa Itoophiyaa qofa jeeqaa jiru miti. Oromoon waan ofii inni siiluu kutuuf Oromoon hortamoo ofii qofa laaltiif malee. Namni kun Somaaliland jeeqa, Somaaliya guddoo jeeqa, Keeniyaa keessa jeeqa, Jibuutii jeeqa. Madda dhabiinsa tasgabbii naannoo kanaati. Kanaaf namni kun achirraa kaafamuun hamma tokko hirriba akka rafnu kan nu kennu waan ta'eef tarkaanfii isaarraa fudhatame hojii keessattuu gara fuulduraa tarkaanfachuu qabna saffisaan deemuu qabna kan jiru kanarratti shilmii jalaan nama nyaatu tokko ofirraa buqqaasudha. Tole xumura irratti egaa daawwannaa iddoowwan garaagaraatti akka gootus gara naannoo Amaaraas akka deemtu kaasteetta gara Dirreedawaattis marii akka qabaattuudha kan ta'e kaafte turtiin kee itti aanu hagam ta'a dhimmoonni xiyyeeffannoo argattu itti yaaddu. Dhimmoonni xiyyeeffannoo argachuu qaban dhimmoota mootummaan karaa mootummaatti waa hedduu hojjechaa jiru. Hoggansi siyaasaa, hoggansi paartii mormitootaatis taate, hoggansi paartii biyya bulchaa jiru qalbii takkaan biyya kana akka ceesu yookaan barbaadu taate. Ibidda bakkaan qaqqabatu kana akkam qabanne dhorku yoo qabate immoo daddafanii dhaabsuu barbaachisa. Kanarratti hojii mootummaa qofa osoo hin taane hojii hayyootaa, hojii civic society, hojii miidiyaati. Kun hedduu hojjetamuu danda'uudha qaba. Kanaaf jara kana tumsuun barbaada. Isaaniif jecha miti. Biyyaaf jecha qabsoo namni hedduun itti wareegama kana bakkaan gahuudhaaf jecha dhageettiin qabuun, beekumsaan qabuun ibidda akka hin qabanne yoo qabate immoo daddafee akka dhaamu. Tasgabbii biyya kana keessatti akka dhufu hojjechuu qabna. Shoror keessa jechaa turanii waan adda addaa jechaa turanii dhugaadha sirna abbaa irree shoror keessa jirran hin gaabbinu. Warri shoror keessaa nuun jeessu narra bu'aa bilisummaa sanii fayyadamaa jira. Amma guddaan wanti barbaachisu biyya sana tasgabbeessuun gara fuuldura ceesisuu irratti hojiin guddaa hojjetamuudha qaba. Kanarratti anis hayyoonni biraas halkan guyyaa hojjechuu danda'u qabna. Maaliif waa hunda hoggansa qofarratti kan dhiifnu taate. Rakkootu uumama, gad harkifama, itti baay'ata. Mootummaan kun baay'ee laafa. Laafina guddaa qaba. Maaliif amma dura humnaan dhiitee biyya bulchaa ture nama jajjabaa hedduu of keessaa dhabamsiisanii nama jajjabaa ofitti hin qabne. Hojiin immoo baay'eedha. Namni ibidda ofirraa qummuutoo waan jedhamee qoree xixiqqoo biyya keessaa
isirra deemuun dandeessu beekta waraantee baay'ee si waraantu garuu wanni isiin si waraantu sun akka malee deemu si dhoorga kanaaf akka isaan daddafanii deeman yookaan barbaadu taate qumuuxxoo san kanarraa haxaa'uun barbaachisaadha kanaaf hojii akkasii irratti hirmaachuu irratti hin jira daddafee fixuun barbaadaa maaliif hojiin immoo alaayis wanni nama hojjedhus jira akkuma agartu immoo sekiyuritii baay'ee guddaan sochoona. Sunis akka gadi hir'atuuf waan tokko tokko inni hojjetamu waan jiruufi gara Saudi Arabia immoo deemaatiin jira maaliif uummanni Saudi kuni ni beektaa hedduu hedduu nu gargaaree waggootaaf kan dabare kanatti daasporaan hedduu nu gargaaree garuu ka biyya Arabaa kuni osoo rakkachuu osoo rakkoo meeqa keessa jiru baay'ee waan gargaaraa tureef isaan galateeffachuudhaaf torban guyyaa kurnan takka booda garas ka jedhamu jiru. Tolee Jawaar yeroo dhiphoo qabdu keessaa qooddee turtii nu faana taasisuu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa.